Akkana, Allahu Akbar, Allahu Akbar jedhame, Allahu Akbar. Wafaqakumullah. Rabbi isiniin haa ga'u. Thank you, thank you, thank you. Jiraadha. Barakallahu lakum. Barakallahu lakuma, gammachuudha nu, wallahi nu jiraadha. Maashaa Allahu tabaarakallah. Abbaan tana dirqama waan nurraa fudhatte kaamsa. Maashaa Allah, maashaa Allah, maashaa Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayri jedhe ka Rasul alayhi salatu wassalaam. Intala teetuma fudhatte, wanni si qorannullee hin jiru, ganda jaarraa abbaa gadattu dhufee fudhate, kuni nu gammachuudha. Amma wanni nu wal mari'anne waallee irraan fudhannu, nullee gara hawaasa keenya Harargee kana socho'uu ennaa eega dubbiin akkanaa wal keessa deemuu qaba Oromoon bakka jiru. Wallaahi gammachuudha. Baga gammaddan, ta milkii, ta kaayoo, ta hortu. Viidiyoon isaa. Ta hortu, ta kabajaa, ta wallaahi maal jennaree, du'aayii akkaataa itti goonu hin beeynu, beeyta, amma baay'ee gammanne. Wallaahi Rabbi wal isin haa jaalachiisu, Rabbi waliin isin haa bulchu. Atillee kormicha haati deette yeroo awwalaa tokko cooraa nutti fafakkaatee iyyuu edaa ani yeroo sanillee ummanni keenya ka Harar kun saraahaa dubbataa, wanni kun dhugama ta'uun ooltu jedhaa ture. Wallaahi ammallee hagaa jala teennee xiqqoo lallaalaa turre, badaa wanni tun maali, wanni jedhan suni Muhammad Aljaziiraa maqaan isaa. Maali wanni sun maqaan isaa, wanni isin wal gootan sun? Piraankii. Piraankii. Piraankii san see ani kun wallahi piraankii san see badaa du'aa way goonee salphannaa jennee Homaa dubbiin biraa dhugama. Piraankii miti wallahi. Gammachuudha. Piraankii san seenee maddii taa'aa turre duraan, wallahi waan ittiin gammanne tokko Rabbi isin haa gammachiisu. Mucattiin illee haa jabaattu. Social media kanarratti guyyaa tokko hin dubbifne malee waluma agarraa. Garuu kabajaa qabdi, achirratti akka argite of hin gootu. Hin agarra jechuudha. Qabalee garuma garatti wannaa jenna. Rabbi ol isin haa fuudhu. Kullii keessan Rabbi walitti isin haa urgeessu. Harargeen kun amma walitti baanee, amma Jimmattu nu hafee, Wallaggattu nu hafee, Wallottu nu hafee, karaa bareeda baaftanii yoona achi namni wal keessa deemuu qabaa. Ulfaadhaa isiniin jenna. Nama aruusa godhataa jiru kana ittiin dheeressan aadatti ila maalii fi mushurraa kanatti amma inni laal olii gadi foolataa jira, isitti bilbilee haasa'uuf naa galaa bara akkanatti nama biraatii mi beeyta. Namni kana namaa beekuu qaba yeroo kana, beeytan isin. Amma waan nu du'aa'ii goonuuf kun waa takka ana nuyi miti, malaayikaa yoo du'aa'ii gooteef hin taa'u, inni amma Mana keessa deemaa jira. Mana keessa deemaa jira taree, beeyta. Miskiina. Qissaa kana isinii himaa. Jaabir binu Abdallahi radiyallahu anhu ardaa yeroo hedduu dubbadhaa, dachii Madiinaa tana keessa gaala oofee deemaa, beeytani. Gaalli tun dadhabdee harkaa ciifte, yoo harkaa ciiftee jette Rasuulli itti dhufan alayhi salaatu wassalaam. Itti dhufnaan maal taate Jaabir jennaan, gaala dadhabee yaa Rasuula Rabbiiti jedhee sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli kenna ulee irraa fuudhanii gaalattii dhayanii kaasan. Gaalli awwala Jaabiriin didde tun Rasuulli irrumatti dhayanii yoo kaasan, Jaabiriin kee gaalattimarratti bahee Rasuula gatee guluffii itti qabe. Mee Rabbii jedhi, awwalaa dadhabdee qarqaaree Rasuul mee dhaabi yaa Jaabir jedhaniin, hin dhaabe. Yaa maa na gattee fiidaa jennaaniin, hadiisu zawaaj mushurran mana na jira jedhe. Laa Rasuula nama gachisiifti bar mushurraan, mucaan haa kabajamu yukaa ganaa taa'ee nu caqase. Hadiisu zawaaj mushurran mana na jira jedheen. Abboo intala eenyuu fuutee jedhee gaafate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Intala ebaluu ebaluu jedhee itti hime. Wayita kana intalti guddoodha. Guddoo. Wamaa adraakum guddoo an jedhu tan. Dilbii dilbii jechuudha, haadha taati. Sinii galaa miree haasofni kun kolfi cal'i. Haadha taati, dilbiidha. Sila yaa Jaabir, shamara xixiqqoo siin madaaltumaan fuudhinii jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Tulaa'ibuhaa wa tulaa'ibuk, mana keessatti isiin illee si ariitee atillee ariitee waliin taphattan. Bara ila amma ifaa dhaamsanii intala ifaa dhaamsiin kun hin jiru bar shari'aa islaamaa, ifaa dhaamsu maal irratti kanaa miti laal. Tulaa'ibuhaa akkaataa itti tapsiiftan Muhammad isinitti maaree, isintu narra beekaa madrasaa kana. Siree kaan irra kaan utaalchisuun kun madrasaa keessa nan kana keessa seenu. Eegasii waraabdanii. Dhageette. Tugaamizu haa wa tugaamizu ku akkanumaan gufufteen taa'ini maddii geettee mushuushtu bobeessitu jechuudha. Isiin illee si mushuushtu jechuudha. Tudaahikuhaa wa tudaahikuk isii illee kolfisiiftee isiin illee si kolfisiiftu jedhaniin. Argitee amma waan kana keessa madrasaa meeqa jira? Kana amma madrasaa keessani. Tafsiira isin tojjaanti baafatan beeytan jayyidan. Qabaleen hin beeku. Akkan. Waan Akkan. kana yeroo jedhan sadaqta yaa Rasuulallahi dhugaa dubbatte yaa Rasuula Rabbii jedheen walaakin abbaan kiyya Abdalla yeroo du'u shamara sagala na biratti dhiise jedheen kulluhum hamqaa takkattiin nyaata gootee hin beeytu jedheen haadha ijoollee tana naa guddiftu kurnaffaa fuudhe jedheen dubbiin kun waafaqa moo waafaqaa xiqqoo yoo fuudhe nyaata isuma godhaa miire sababa kanaaf mushurraan tun nama ariifachiifti amma tare inni Dhageettaa? Wanni takkattiin naa gorsitan yoo as keessaa bahe akka baharatti uf naqee hin fiigne. Suutaan mucattii suutumaan Dubaay irraa fuunee bira geessina. Ati achi jirta. Ee cinqamee fa'a baarri kun lafa itti fakkaatee halkan fa'a deemee manaa baan akka hin gaarraqamne. Anin beekaa bara Hamzaa amma cinqatti jira. Kana gorsa irra nuu kaayaa. Kanaan aakiraan ammoo kunoo ustaazni wayiillee jiranii du'aayii itti haa marsanii mucattii ayyala jirtillee Aayishaan jabaadhu mucattii mucaallee jabeessi Mee tata amin jedhaa jira. ha? Amin jedhaa jira. Rabbi isin haa waffaquu rabbi ol si haa fuudhu Amiin. akkana kormittii tiyya mucattiin teennaa Hamzaanillee deebi'ee Hamzaallee haasaya ittiin dheeressinaa inni amma isitti bilbiluuf sakaratul mawtitti jira laal. Silaan akka nama du'atti maali qabaleen akkanatti du'aayii godhaa ooltu guyyaa ofii hin beektu jedhaa ani hin beeka jayyidan harkaanillee akkana jettu Hamzaa keenna hin beeka ani jayyidan sheekotiin du'aayiin kuttu jetta sirriidha guyyaa keetii miti ati waan dadhabde nu du'aayii asirra goona isiillee baafadhu ufiillee bayi bilbiladhu deebi'i as sheekotiin du'aayii si haa gootu haganumaa mee sheeka bira isinii dabarsee isinitti hin dheeressuu du'aayii isinii haa godhanii ta du'aayii haa taatu guyyila namni akka kolfu takaatika jalatti argitanii dubbisantu ta'e bara ee taate dubbiin sun Amma deebi'ee jechuu kanatti. Haasaan keessan bari Abu Musaaf qeerroo kanatti baay'ee tola dhugaa baay'ee tola maashaa Allah haasaan keessan baay'ee nutti tola dhugaa rabbii. Ani isin jaaladha kaa. Ani namoota jaaladhu warra shokolaataa biratti akkanatti naasawan. Portokoola eegaan Maashaa Allah. shokolaataa biratti isinii Umrii galaami. dheeradhaa, umrii Hamzaallee ni dheeradhaa. jaaladha. Wallaahi Muhammad Aljaziiraallee ni jaaladha. Kulli namoota social media kanarra jiru mumkin 2%rraa 2-3 takka qofa dadhaba. San maqaan dha'u na waraabdii beeyta. Baga argatte mucattiillee baga fuute baga rabbi waliin isin gahee mucattiin teetii akkaataa itti horattu kana sitti hin himnu kaa warra jaarraa abbaa gadaatiimi Ee wallahi, warra- warra ereemoo qilxuutiimi Warra beektotaa. warra nuhoo goobadaatiimi warra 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 wamaa adiraaka adada isiitiimi kana amma kana barsiisuu hin dandeenna Hin danda'amu. Hin danda'amu. Harargeen jaalala nama barsiifti moo namattu isii barsiisa? Nama barsiifti. Nama barsiiftiimi kanaaf du'aayii takkatti itti na hara keessaa baana namoonni sheekotiin afaan maa dhedheeratti jedhaa jirti qabaleen hin jennellee godhaa wanni wayyoo bareeda jirti du'aayii takka itti na Maal barreessaa jirtan mee sila du'aayii itti dabalaa jettan moo akkam? Hamzaa beeytaniisi. Maal isin dura barsiisu? Hamzaan ka akka Hamzaa- ka akka Maayikil Jaaksanitti dannasu san ilaalaa takkaati karratti. Sinii galaa. Lakka har'arraa ta'e daansiin dhaaba Daansiin isaa. Daa'imanii Qabne intalaan qabnee mire. Amma waan jennu. Miskiin soddaa eegata. Soddaa baay'ee Akka Maayikil Jaaksan waan isin hin agarre seetaniinu. Soddaa baay'ee. Abu Musaa maa nu gaafatan mee amisi? Kalas amma du'aayii naa godhaaf du'aayii naa godhaaf wallaahi guyyaan gammachuudha. Waa jedha. Namoota tullee jala jira namoonni haa dubbisanii Ilaa du'aayii nu godhaaf waan jedhu keessaan uma xiqqoo dubbifna. jedhaan. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنة درة درسو بليس كينا حمزة في بلتي تنو مكانين Aisha. إن سلا حمزة ما شاء الله تبارك أبو أنا بسولي جيساني مرة دا عائشة حمزة تولجيس Bara amma hikmaadha. ها Wallaahi hikmaadha. Hamzaa أبو حمزة Aisha. حمزة عائشة أرجع Abboon irraa fudhatte nu hinaafsiftanii ijoo abboo. Wallaahi. Amma gaa leenca mucaan akka malee bareeda muxawwallee ta'e dura dannasullee har'ama kunoo mee kuufiyaa irra kaa'i Hamza amma keephisan irraa achi fuudhe. Laa fuudhinaa sin. Amala qaba, amala isan leenca wallahi. Na kabaacha iman godhaate amma. Kanaaf amma nuti akka jam'iyyaa Qur'aanaatitti obboleessa keenya Abu Musa'ab Aljaziiraa nu duraan isuma bichaan beeyna, leencuma waliin teennu kanaan edaa kunoo ka asirraa fooloo guddoo qabus Aljaziiraan birallee hin jira. Aljaziirateeni hedduu taa'aa jirra. Nuti warra jam'iyyaa Qur'aanaati, sheeka keenya Sheeka Ayyuub Umar ka amma du'aa isinii godhan. Anis Abu Abdulmu'iin yookaan Almusta'iin Billahi jedhama. Aljaziiraan gosa tokko hamba takka, nuti Baalee, Arsii, nuti gaa warra Hararirraa akkuma jedhani gabbara guddoo barbaanna. Gabbara Hamza irraa waan guddaa eegaa jirra. Mucattiin teenna Aishaan qaaliidha. Keessanuu maqaa isiitiifuu, maqama isii kanaafuu kaffaltii addas si barbaachisa. Isii mucattii akkana bareeddu tana immoo argatuu fi waan guddoo argitanii sirraa barbaanna. Wanni guddaan immoo isin walii toluu, waliin loluu dhabdanii wal gorfatuu, waliin jiraatuu. Egaa TikTok irratti illee kan wal fuutan, amma fuullee irra jirru kun akka online irra jirra. Lafarratti gadi buutanii isin fakkii ijoollee biraatiif tahuu. Dhiira akka dhiirri dubartii, dhiirri Harar deebi'ee ijoollee Baalee deebi'ee ijoollee Arsii fuudhu, akka ijoolleen Baalellee dubartii Harar fuutu, ka Jimmaa akka fuudhu, ka Wallaggaa, ka maal Walloo akka wal fuudhu, gamaa gamanaa rahimummaan akka ijaaramtu. Ergaan Rabbi nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Sallallahu alaihi Shahawaaf wasallam. jechaa miti, dubartoota 10 yookaan dubartii 9 yookaan 11 fuudhuun rahimummaa ijaaruu fi islaamummaa babal'isuuf jecha jechuudha. Kanaaf jecha nuti gosaan waliin qoonnu, naannoo waliin qoonnu, qubsuma lafaatiin waliin qoonnu, yoggaa rahimummaan tun argamtee jette namni wal keessa ijaarameet huyna tokko taha. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbateetiin hin jedhe, wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an jedha Rabbiin, haada Rabbii maraan qabadhaa jedhanii. Kanaaf insha Allahu maraan wal qabannee amma kaa warra Harariin soddaa taanee jirra. Hamzaa keenna akka Baaleetti nutti dhuftu abdii qabna. Jam'iyyaa Qur'aanallee akka waliin dhaabbattan. Nuti har'a musaafirummaa keessa jirra. Finfinne irraa baanee kunoo har'a Shaashamannee keessa jirra. Shaashi irraa du'aa isinii godhaa jirra. Biyya qabsaa'otaa, biyya sheeka keenna Haaji Hasan Gammadaa, Rabbi isaanii haa araaramu. Leenca akkasii isinii haa dhaltu isiniin jenna kaa obboleettiin Muhammad teennallee. Aljaziiraa deebisa. Muhammad Aljaziiraa Eewwa. amma isinirraa gabaabsineenu. Muhammad Maali? Aljaziiraa deebisa. Isin nu haguuydanii osoo fooloo qabdan, maaliif sheekuma keenyallee maal yoo viidiyoo nu mul'istan maal ta'an moo maal abbaa warri Hararillee nu haa laallattu, mee ijoolleen Harariyyuu nu mul'isa, maal taatan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamza, horaa bulaa, baga Nutti isinillee mul'isaa baga gammaddanii. Lama ta'a, ciisa sadi ta'a ta'a. Akkasii, jazakumullahu khairan. Sheeyni keenya Sheekh Ayyuub kunoo du'aa isinii godhaa jiranii. Abu Musaabiin isin duruu hin beektanii. Akkana, Allahu akbar, Allahu akbar jedhame, Allahu akbar. Wafaqakumullah, Rabbi isiniin haa ga'u. Thank you, thank you, thank you. Jiraadha. Barakallahu lakum. Barakallahu lakuma, gammachuudha nu wallahi, nu jiraadha. مبروك مبروك، الف مبروك. Mabruuk. Yalla, gammaddanii miire waan. Agana nama biraa seensifadha inshallah. Wafaqakumullah. Warra Hararsan bicha asii dhabne malee, maal abbooma ishee Abu Musaab. Assalaamu alaikum. Homaa Hamzaa wanni bira hin jirtu agarra. Alaikum. Yalla, Deebi'ee deebi'ee. Waa dubbataa jira. Ustaaz Abu Musaab faana garee reefu ani xiqqoo duraan bahe. Ustaaz Abu Musaab yeroo dheertuu si beekaa, wal beeyna turre. Erga Itoophiyaatti deebite kana immoo wal dhabnee. Rabbiin bakkuma jirtutti Rabbi isin haa eegu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Amiin amiin. Gammachuu tana irratti hirmaachuu keessaniif hedduun isin gammade. Dhugaadha, akka Rabbi nama isin tokkotti haa gammadu. Akka nama tokkootti wanta dubbii tana keessaan jira, xarafaan keessaan jira. Dubbiin tun nu dhumte, alhamdulillah, har'a gammanne. Bultiin dhuguma bakki bultiin itti bareeddu bakka shari'aa teenyaa tana biratti haftee, galgala masjiida deemanii, ganama masjiida deemanii, guyyaa walakkaa masjiida deemanii dhufanii, haadha mana ofiitiin assalaamu alaikum oguu jaanii mana ol seenan hedduu namatti tolti. Bakka tana keessa dhuftanii nu hirmaachuu keessaniif, ustaazoota qaqqaalii isin bira taa'u kan nu fiddanii asirra nu hirmaachuu keessaniif, maashaallah maashaallah, Allahu akbar, Rabbi umrii isin yaa dheeressu. Guyyaa tokko jecha kee tokkoon dagadha. Ustaaza, bakka akkanaatti ati maal goota? Abu Musaab, bakka akkanaatti maal goota jennaan, bakkuma akkanaa tanaan deemaa wulumaa hun hafu, yoo nan kan akka kiyyaa kun hafe eenyutu an bakka akkanaa tana malee wuliinumaa hun dhufu jecha ati jette tokko yaadadha. Nu keessatti Rabbi si haa dhiisu, ulfaadhu. Wayyoomii Rabbi umrii isin haa dheeressu. Kana achi gaa wamaa daraa kumatti jettu saniin itti aansa. Yeroo isinirraan fudhannu umrii dheeraadhaa isiniin jenna, galatoomaa. Wulii walirraa fuuna, wal keessa yaanee walirraa fuuna. Soddaa jechuun jechi soddaa jedhu namoota akkanaa kanaa fi haqa malee namoota warra kaabaa, warra harka nu muree, harma nu muree sanii warra soddaa jechuun hin gahu. Warri soddaa jedhanii warra intala walii kannee intala walirraa fuudhe kanaaf haqa malee warra kaabaa sanii, warra kaabaa san warra soddaan jennuun irra booda akkasii. Ulfaadha, naa galatoomaa, kanumaan jechuu barbaada. Salaam alaikum. Wanni nu dhufneef amma mataa dubbii isinirraa baana. Hayyee. Hamzaa waan jennuun ila intalti teenna akkasi beeke akka isiin adda hin jirre jecha uf mul'isuufi akka shokolaataan hin seene soddaadhaa jirti mucattii. Aishaa argattee kufachiisuu hin qabdu jechuudha. Akkasi beeki. Kolfisiisuu malee hangam. Qabalee kararraa fuuten seen, qabalee kararraa. Yaa isii, galatoomaa, ulfaadhaa. Warra guddaa, intala warra guddaatiin hin beeka. Odoo isin hin geenye dubbiin isaan lameen jidduu anaa jira. Yoo kara lameen Rabbi uumaata kan fidin, yoo kara lameen humni jiraate, isiinis yaanna dhufti, inninis yaanna dhufa, anaa jidduu jira. Umaan sodaatinaa, anaa jira, waan takka sodaatinaa, duyda duuba rafaa. Amma isaan itti gaafatamaa jam'iyyaa Qur'aana Itoophiyaati, isiin biyya takka waliin beekan malee ganduma takka. Biyya takka nu amma. Ganda takka isaanii. Waaw, Soddaan maashaallah, duraa. maashaallah. Soddaan duraa isaanii akkasii. Nu jabaadhaa, kulliin keessan, wafaqakumullah Ustaaz Muhammad Bayaan, kulliin keessanuu warra keessa jirtan nu jabaadhaa, kanas nama biraa seensisa. Allahu Akbar. Ilalliqaa ka gammachuu isin haa ta'u. Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhiifama, ustaazillee miti galatuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'ee hawaasa kiyya jaalatamoo fi qaqqaalii. Bismillahi, assalaatu wassalaamu ala rasulullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Obboleessa keenya Hamzaa Haaji, akkasuma obboleettii teenya Ashiitaa, مبروك مبروك، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير isinin jenna. Horaadhaa, bultii teessan bultii diinii fi duniyaadhaan toltu, bultii hiddi ishiidhaa gadi gad dhaabbatte Rabbi isin haa godhu, ta abbaan fedhe gartee buqqisuu hin dandeenye Rabbi isin haa godhu isin jenna. Gammada, baga gammaddanii. Warra gartee hin fuudhinillee Rabbi haa fuusisu. Jaarsa gaarii, jaartii gaarii Rabbi isin haa kennu isin jedha. Ani dhaamsa tokko qofan isin dhaamee isinirraa bahuu fedha akka nama tokkootitti. فلله الحمد والمنة. Bultiin diin irratti ijaaramte abadan hin diigamtu. Bultiin seera Rabbii ol'aanaa, maaliif Rabbiin nikaa kanaa, nikaa Rabbii wa'adaa gartee galche Qur'aana keessatti dubbate, وأخذنا من النبيين ميثاقهم jee Rabbiin dubbate jechuudha. Dubbiin nikaadhaa kun dubbii jabduudha. Namni gartee nikaa kana akkaan jabeesse, wallaahi wa'adaa Rabbii san, waan Rabbiin ahaddii ambiyootatti naqe sanii akka nama jabeesseetu quba qabaadha, yaa obboleeyyan kiyya qaali. Akkasuma bultiin diin irratti ijaaramte abadan hin diigamtu, kasaaraa hin qabdu. Wallaahi summa wallaahi. Bultiin amma sobaan ijaaramtu guyyaa 2 fi 3 hin turtu. مع السلام, halkan 2 fi 3 qofa wajji hayyee jedhanii walii kaan adda ba'an. فلله الحمد والمنة. Har'a bultiin teessan bultii diin irratti taate. Bultii teessan tanarratti sheekkan dhufanii du'aayii isin godhe. Nama meeqaatan jira sababaa gammachuudhaatiin laala sirraa caffaranii gammachuu keessa kutanii sheekota si yaamanii boodii isaa du'aayii sheekotaa tana hin barbaannu, nama meeqaatamtu ijaa jira jechuudha. Ni agarra bakka hundatti. Kanaaf فلله الحمد والمنة, sheekota illee naqattaniiti daawallee isin godhanii akka itti isin bultii teessan itti jabeeffattan. Rasuulli عليه الصلاة والسلام wanni nu dhaaman فاظفر بذات الدين jedhan, tadiin qabdu maraxadhuu jedhan. Wa illaa, yoo tadiin hin qabne harki kan kee daaraa haa. qabatu jedhan. Akkana jechuun intala si kabajju, ta si jaalattu, ta jiruu fi jireenya kan keessa irraa bareechitu, ta akka ati feetu si taatu, ta atilleen akka ishii feetu taatu. Haa shamarreen jedhan waa lama waa sadii dhiirarraa feeti jedhan. Tokko abbaa, lama obboleessa, sadii jaarsa. Waa sadeen kana dhiirarraa feetii jedhan. Yeroo rakkoodhaa, yeroo gammachuudhaa, yeroo saahibummaadhaa kana jaarsa abbaan manarraa feetii jedhan. Yeroo rakkoo, yeroo gammachuu, yeroo gaddaatillee akka jaarsi gartee waan kana hunda gartee ishiidha wajji qooddatu irraa feeti jedhan. Kana hunda nama gartee qabatee wajjiin jiraatu Rabbi isin haa godhun jaa. Asirra achitti haati mana teetis amaanaa tantee ta'eedu arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddalallahu jedhan. Akkasi Rabbitti isin haa fufu. Ka 4 fi 2 fi 3 illee fuudhu Rabbitti haa fufuuf yoo Rabbiin laaffisee fi itti haa fufuuf jennaani Rabbiin horaadhaa isin jidduudha aalimman Rabbi haa baasu. Gadaamessa ishii keessaa aalimul allaama Rabbi haa baasu. Isa ammoo Hamzaa ammoo bishaan isaa laalgaa yaa obboleesso ani waan hin jedhee himu hin qabu dubumaan du'aa isin godhaa ulfaadhaa dargaggee keenya zinaarraa Rabbi isin haa eegu shamara keenya zinaarraa Rabbi isin haa eegu Rabbi zinatti Rabbi isin hin dhiyeessin wallaahi wallaahi jaarsa zinaa dalagu intala gartee heerumtee zinaa daddalaytu fokkina ishiin fokkottu abaarsa Rabbi biraa qabdu laa hawla walaa quwwata Rabbiin nama san hin dubbatu waa sheekun zaanii jallaan sheeka zinaa godhu akkasuma gartee nama guddaa intala gartee akkoo dullattii ta zinaa dalaytu Rabbi ija rahmataatiin hin laalu jallaan wanni wasiyyaa isin dhaamu hadaraa zinaadhatti akka hin dhiyaanne irraa of eegaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Khayrii keessanaaf tura Hamzaa kiyya horaa bulaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ulfaadhu sheekha, Rabbi umrii si isin haa dheeressu. Galatoomi Rabbiin si haa atillee Rabbiin beekumsa kana caalu Rabbi si haa kanu, si haa dabalu. Nu keessa Rabbi si haa dhiisu siin jedha.